ይሰራበት የነበረው መርከብ ዶኒን የሮጥ ሙራፍ እረ ሆጅቻ ቱሬ ከን ዩናይትድ አረብ ኤሚሬትስ ዳ ዶኒ ሰነረ ወጋ ሰዴቲፍ ሆጀቴራ ማስሪን በቀቶት ኤርትራ ቢሳኔት ገልቹን ረኮ ጉዳ ጀዳን ከናፍ ኦዱ ደበለተን ወሊን ቱራ አን አስሊ ገልገሎ Dhaggeeffattoota oduutiin jalqabaanii Komishinii Mirga Namoota Itoophiyaa namoonni labsiiroo muddamaatiin walqabatee to'ataman atattamaan akka dhiifaman yaamicha dhiyeesse. Manni maree ministeerotaa walgahii ariifachiisaa kalee geeggeesseen labsiin yeroo muddama biyyattii guutuutu jiru olfamaa jiru akka ka'uu fi murtee dabarse. Dhaabbatichaatti Komishinara Mirgoota Siviilii fi Siyaasaa akka ta'e Dr. Abdi Jibriil murtee kanaan duraayyuu labsichi akka hafamu gaafachuuf akka turan kan himu gaaffii kaasan akkanaan ibsa. Wallama tokko labsiin yeroo muddamaa akka ka'u sababni isaas yeroodhaaf wanni itti barbaachise labsiin sababni itti labsamu kan barbaachise sun sababni sun amma hin jiru. Sanaafuu ji'a yeroo labsamu ji'a ja'a eeguun qabu kana gaafachuu kaane sun ammoo nu dura baanii murteen irratti kennamee jira. Sanaaf kan hafe namoonni yeroo san nageenya irratti danqaataa jedhamanii yaadamanii turan amma sun waan hin jirreef jecha akka warri sababa sunitti hidhamaniis gadhiifaman ka jedhudha kan baasne nuti. Lakkoofsi namoota labsii kanaan wal qabatee hidhame fa qabdu. Akkasitti hin beeknu as durallee akka wal qunnamnetti bakka deemnee jira. Bakka immoo itti dhiyaannee lakkoofsa hanganaatu jira jedhamee beekne adda baafannee beekne hin qabnu tokkoffaa itti dhiyeenya hin arganne jechuudha. Bakka deemnee hayyaman arganne yookaan gaafachuudhaaf odeeffannoo gahaa qaama ilaallaturraan arganne. Namoonni labsii yeroo muddamaa kanaan wal qabatee hidhaman akka gadhiifaman gaafachaa jirtanii asiin duraalee akkanum namoonni hidhaman haa gadhiifamanii yookiin murtii ta dhiyaatanii jettanii dabarsitanii jijjiiramee uumaatu jira. Jijjiiramni jira dhugaadha kan nutillee asirratti ibsa baasnee turre keessaa'uu dubartii nama umriidhaan jaarsolii ta'an akkasuma namoota tokko kan fayyaa guutuu hin qabaanne fi nama qaamaan miidhaa qaban keessattuu kanarratti xiyyeeffachuudhaan namoota keessaa akka gadhiisan gaafachaa turre sun ta'ee mootummaallee nu dhaga'ee namoota sun gadhiisuu jalqabee ture. Durumaan otoo labsiin yeroo muddamaatuun ka'in yookaan ka'uudhaaf hin murtaa'in jechuudha. Ammallee gaachitti hin dhaabnu namni hidhamaa ture akka labsii yeroo muddamaatti otoo mana murtiitti hin dhiyaatin turuu danda'a. Labsiin yeroo muddamaan jiraanne immoo sa'aatii 48 keessatti mana murtii dhiyaachuu qaba. Mootummaan dirqama qaba nagaa eegsisuudhaaf, mootummaan dirqama qaba lubbuu namaa eegsisuudhaaf, qabeenya namaa eegsisuudhaaf dirqama mataa isaatii. Dirqama kana keessatti immoo namni balleessaan hojjetin yookiin yakkan hojjetin keessatti qabamuu danda'a. Namni akkasii dafee qulqullaa'ee yeroo akka gadhiifamu kan gaafannu jechuudha yeroo baay'ee. Hidhaan namaa daldal taatee jirti jedhanii namoonni biirra dubbifnu keessattuu erga labsiin yeroo muddama kun labsame maallaqa kaffaluuf nama hidhanii jedhan. Kanirraa waan qabdu. Kun odeeffannuma jiru waanuma mootummaalleen amanuu jechuudha yoo dhageesse ta'e muummichi ministeeraa kanarratti namootni hattuun akka jiraatan labsii yeroo muddamaatiin nama walitti hin dhiyaanne yookiin walitti dhufeenya hin qabne akka hidhamanii fi namoonni kun kan hidhaman ammoo qaama nageenya eegsisuurraa naamusa dhabuurraan akka ka'e kun sadarkaa olaanaatti sadarkaa muummicha ministeeraatti waan amaname jechuudha. Namoonni siyaasaa akka gammaa gad hin dhiifamin jiru. Namoonni kun ba'uu baannaan akkamiin mariin biyyaalessaa bu'a qabeessa ta'uu danda'a jedhanii namoonni gaafachaa jiru. Isan yaadi keessan maani? Yeroo hunda namni tokko yakka hojjetee ragaan itti dhiyaatee mana murtiitti himannitti himatamee gaafatamuu hin dandeenye yeroo hundaa'u kanuma jennu namni mana hidhaa turuu hin qabu, qabamee turuu hin qabu, gadhiifamuu qabudha yeroo hundaa'u kan jennu. Kana fuulduraafis waan jechuu dhiisnu miti jechuudha. Namni tokko yoo yakka hojjetee ragaa ittiin dhiyaatin yeroo hundaa'u gadhiifamuu qaba yoo hidhame ta'e kan jennu yookaan hanga qulqullaa'uu mirga wabii eeggamee fi ba'uu qaba kan jedhu yeroo hunda waan jennu waan ammallee itti deebinee jennu jechuudha. Ulfaadhu Dr. Abdii. Jabaadhu as dhiyaatellee. Doonii United Arab Emirates irraa ogummaa teknikaan hojjetaa akka ture lameen Itoophiyaa Ayyaanachuu Makoneen torbaanotaan dura garee hidhatootuutiin erga gurameen booda nageenyummaa isaaf baay'ee akka yaaddaan maatiin himan. Obboleettiin isaa Fireewoot Mahaarii maatiin isbuute isaa eegii uume akka hin dhagahin himti.
የመጨረሻ ጊዜ ሲሰራበት የነበረው መርከብ የአረብ ኤምሬት መርከብ ነው። እዛ መርከብ ላይ ዶኒን yeroo xumuraaf irra hojjechaa ture kan United Arab Emirates'dha. Doonii sanarra waggaa 8 hojjeteera. Garana dhufuuf yeroo muraasatu isa hafee ture. Dhufaatii isaa wayita eegaa jirruttidha. Yeroo muraasaaf gidduudhaan badee kan ture. Duraan yoo xiqqaate haadha warraasaaf dafee bilbilaafi ture. Erga sagaleensaa yeroo dheeraaf dhabamee haati warraasaa dhiphachaa osoo jirtuu oduun garee hidhattoota Huutiin qabamuusaa dhagahame. Ofii isaatii bilbilee garee Huutiin akka ugguramee jiru hime. Yeroo jalqabaaf kan bilbile akka lakkoofsa Itoophiyaa gaafa guyyaa 9 ji'a 5ffaa 2014dha. Namoota dooniirra waliin hojjetan 11 waliin handaara magaala Sana'aatti hidhamee jiraachuu hime. Namoota 11 keessaa 7 lammiilee Philippines kaan Hindoota. Namoota qabaman kunneen mootummaan biyya isaanii hordoffii gaarii gochaa fi akka jiru hime. Isaafis mootummaan gargaarsa akka godhu akka haati warraasaa tattaafattu itti hime. Eessa akka jiru baruuf waan dandeenyu hunda gooneerra. Embaasiin Itoophiyaa Yemen waan hin jirreef argachuuf baay'ee nu dhiphiseera. Mana hidhaa biyyattii keessa jiru hunda gaafanneerra. Hin jiruu nuun jedhan. Wanti gochuu dandeenyu karaa IOM barbaaduudha. Isaanirraa odeeffannoo fudhannee itti deemuuf yaanneerra. Erga qabamee boodallee haadha warraasaaf bilbilee ture. Bakka duraan itti uggurameerraa gara iddoo biraa akka geeffame himeera. Bakka jiru garuu sirriitti adda baasee hin beeku. Lammiileen biyyoota kaanii ba'uuf haalduree isaan barbaachisu xumuruu fi kansaa qofti akka hafe himee jira. Warri ugguran ammoo hunda bakka tokkotti gadhiisu malee adda addaatti baasuu diduu isaanis dubbateera. Wayita bilbilu garuu bakka jirutti rakkoon akka irra ga'e hin dubbanne. Warri ugguranis maal akka barbaadan hin barre. Maatii keessan beeksisaa qofa akka jedhan hime. Waggoota 7 dabraan wal waraansa akkasumas falmii biyyoonni addunyaa gugurdoon olaantummaa argachuuf taasisan jidduutti akka hin jirre kataatee Yaman garee waraana Saudi Arabiyaan durfamuu fi finciltoota Iraaniin deeggaraman jidduu walitti bu'iinsi jiru hammaatee itti fuufi. Finciltoonni Huutii dooniin sun meeshaalee waraanaa faattee jedhe. UAE'n ammoo doonii sunitti fe'amee ka ture meeshaalee tajaajila fayyaa akka ta'e ibsaa turte. Doonii kan hirka ture Ayyanachoo Makkoneen dooniirra hojjechuun waggaa 7 dabarsee jira. Dhaabbata am keessa hojjetuun alaatti dhaabbileen imal galaan irra hojjetan garaagaraa keessa ogummaa isaatiin qacaramee hojjetaa ture. Dhaggeeffattootni amma oduu gaggabaaboo addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabaanii dhaabbata industirii misooma gogaa dargaggoo dheerinni isaa meetira 2.25 ta'e nagaa wajjimmaa fi kophee hojjechuuf hojii eegaluu isaa ibsa. Dabalataan hojjettoonni warshichaa jaakeetii ledaa dargaggoo kanaaf ta'u hodhuu fi safaran. Dargaggoo nagaa wajjimmaa sabab dheerinni isaa fi kophee fi uffatis ta'uu dhabee rakkoo keessa akka jiru BBC'tti himee ture. Hojii hojjechuu waan hin dandeenyeef rakkoo hawaas dinagdeef akka rakkachaa jiru hime. Jilii ministeer maallaqaa obbo Ahmed Shideen durfamuu daawwannaa fi Saudi Arabiyaa gale. Jilii kun turtiisaa Saudi kanaanii dhimmoota dantaa biyyoota lamaanii walitti fidan akkasumas waa'ee lammiilee Itoophiyaa manidhaa keessa jiran irraatiin mari'ataa jedhan. Waraan Itoophiyaa keessa turee fi haal qabatamaa yeroo ammaa jiru irraatti ibsiin kennamaa jedhan. Dhaabbanni mirga namoomaa Human Rights Watch mootummaa Masrii baqattoota Eertiraa biyya isaaniitti galchuun hidhaa fi cunqursaaf saaxiluu jedha. Jidabri qofaa ijoollee dabalatee Masriin namoota 24 Eertiraatti deebisuu himan. Lammiileen Eertiraa Masriitti UN jalaatti galmeeffaman 20 ol ta'uu dhaabbatichi ibsa. Lammiileen Nigeeriyaa 50 ol iyyata qormaata Ingiliffaa dhaabbata gaafatu mallatteessan. Ingiliffaan afaan hojii biyyattii waan ta'eef qormaata idil addunyaa tolchuurraa akka isaan oolchan gaafatan. Qormaatii doolaa 200 nam kafalchiisu kuniin UK fi US barachuu fi lammiilee biyyattiif barbaachisa. Godin Baalee magaal Gasaraatti dhalatee ka guddate Kamaal Abdallaa dargaggeessa dhaabbata miti mootummaa hundeessuun Itoophiyaa dabalatee biyyoota bira keessatti dargaggootaaf carraa daldalaa fi hooganummaa dhiyeessaa jiru. OS Foundation dhaabbatii biyya Taayilaanditti bara 2014 eegalee hojii gargaara hojjechuun milkaa'ina guddaa argachuu himan. Dargaggoonni Afrikaa kanneen bakka biraatiin walitti dhufuun muuxannoo fi yaada akka jijjiiratan caams keessaa fooramii Finfinneetti geggeeffamuu qopheessaa jira. Dhaabbata kan hundeessuuf ka'umsi maanirraa ka'ee himuun eegala.
Duraanumaa yeroo daa'ima ta'ee haayiskuulii fi yuunivarsiitii jirus liidarshiippii kanarra turee dargaggoota illee hedduu gargaaruu fedhii qaba ture. Yeroo guddadhee sadarkaa tokkorra gahee dhaabbata addaa kan qabaadheetiin akkasitti dargaggoo gargaaruu qaba jedheetiin hawwaa waan tureef hawwii kiyya sanarraa kan ka'e biyya Taayilaanditti warrootuma waliin jiraannu warrootuma waliin jirru waliin taanee yaada kana wal bira qabneetiin dargaggoo gargaaruu qabnaa waan jedhurraa kaanee dhaabbata kana dhaabne jechuudha. Kaayyoon dhaabbatichaa maali? Maal hojjechaa jira? Gaaffii san duraan eegaltanii maal hojjechuu yaaltanii amma maalirra jirtan? Kaayyoon dhaabbatichaa inni guddaanu dargaggoo impaawer gochuudha. Dargaggoon akka carraa argatan gochuudha. Carraa argatan sanittis fayyadamanii akka isaan impaawer godhanii jireenya isaanii jijjiiraniif kan dhaabbateedha. Kaayyoo kana galmaan gahuudhaaf ammoo dalagaa hedduu dalaguudhaan karoorfatee dalagaas ture. Kanneen keessaa barnoota liidarshiippii akkasumas enterpireenarshiippii irratti dalagaa ciccimoo dalageetiin keessattuu biyya Taayilaanditti dargaggoota biyya sanii barsiisuu leenjii garaagaraa kennuudhaan akkasuma ammoo enterpireenarshiippii irratti dargaggoota akka yaada gaarii fidaniitiin yaadni isaanii suni akka fandin ta'eetiin gara biizinasitti galan gochuudhaaf hojii guddattu dalagamee investoroota waliin kaampaanii garaagaraa waliin wal qunnamsiisuudhaan akka isaan carraa hojii uumatan gochuu irra ture. Kaayyoon isaa kana haala kanaan itti deemaa ture. Achi bira darbinee ammoo international eventiilee host godhaa turre. Eventiin OS inni jalqaba host godhe OS International Conference jedhama 2018 waan kana host goone biyyoota hanga 13 irratti hirmaatanii xumurame jechuudha. Gara Itoophiyaatti yoom deebitanii waajjirri Itoophiyaa yoom hundeeffame? Gara Itoophiyaatti kan deebi'e waggaa 2 dura naannoo xumura 2019 yeroo san biyyatti deebine. Eegi Itoophiyaatti deebitanii hojii akkamii fa'aa hojjetan dargaggoota waliin? Yaa eegaa Itoophiyaatti deebine dhaabbata tokko erga hundeessineen booda yookiin hundaa'een booda wanni isa eeggatu waa hedduutti jira. Istiraakcharii isaa sirreessuu, miseensa horachuu, tiimni isaas ammoo strong ta'ee akka socho'uuf dalaguu, neetworkii uumuu, haala biyyattii irratti ammoo qorannoo geggeessuu barbaachisa waan ta'eef nullee hanga waggaa tokkoo fi cinaa waanuma kana dalagaa turre. Riisarchii garaagaraa illee geggeessaa turre dargaggoo irratti maaliifii qabatama biyyaa beekaniitiin piroojeektii tokko kan implement gochuun danda'amu waan ta'eef kana godhaa turre. Achi booda konserteenii Ethiopian Youth Women Civil Society Organization konserteen jedhamu initiative OS initiative kennaan konserteenii sun dhaabbatee kaawunsilii keessa seenee bifa saniin filannoo darbe kanarrattis voters education kennuudhaan tajaajilaa ture. Akkasuma ammoo leenjii xixiqqoo leadershipii fi entrepreneurship irratti barattoota yuunivarsiitii akkasumas warroota mana barumsaa fi ala jiraniif leenjii garaagaraa kennaa ture. Fooramii dargaggoota Afrikaa fi Eeshiyaa hirmaachisu qopheessuuf deemtanii yookiin qopheessuuf jirtanii mee waa'ee fooram kanarraa nuuf ibsi. Fooramiin African Asian Youth Forum jedhamu dargaggoota biyya Eeshiyaa jiranii fi Afrikaa jiran biyya keenyatti Itoophiyaatti as finneetiniin akka isaan neetwork ta'an, connect ta'an, engage ta'an gochuudhaaf eventii karoorfame jechuudha. Galmi isaa akkuma amma jedhee dargaggoota kontinentii lamaan keessa jiru kana walitti finne akka isaan yaada garaagaraa share godhan, muuxannoo wal jijjiiran akkasuma ammoo connect ta'an hariiroo akka uuman taasisuudha. Akkasuma ammoo sagantaa kanarratti warra policy makers, ambassadors, leaders, investors warroonni qabeenya qaban abbootiin qabeenya hedduun illee irratti waan hirmaataniif dargaggoo fi qaamota kanneen wal qunnamsiisuudhaan dargaggoon carraa kana fayyadamee akka jireenya isaa fooyyeffatuuf karoorfateetiin kan itti deemaa jirrudha. Galatooma Bokamaal. Hayyee ulfaadha. Dhaggeeffattootteen sagantaan har'aa ganumaa waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin